waa xiqqoo namarkaa loote taana waa xiqqoo namarkaa baate taanaan egaa sa'aatii 24 hojiin qaban miti reesila isuma haasaa oolu jechuudha dhugaa rabbi ijoollee durbaraa ta'e ijoollee shamarraa ta'e irraa dubbachaa oolu jechuudha maal hirkaa baate wantattiin hirkaa baate beektanii tasatti seene namtichi mucayyeen of dudduuba qabdee dhossuuf yaadde jennaan noosilatti seene egaa akkanin jedhe kaameeraa saqqalattanii seentammoo googilii keessa baaftanii akkan jedhe dhugaa rabbi ani badaa tokkokkii seenaan jiru beektanii silaafis hin beeku anjara kana jedhan naqu ankan jedhe dhugaa rabbii qoyi kaameeraa saqqalattanii teessammoo wanti cimaa ta'e nan googilii keessa baaftan viidiyoon namaa kun amma viidiyoon laayif irraan dabarsan kun googilii keessa akka jirutti jira beektanii sanuu abbicha laayifii seene sana baasuu danda'a malee namni kan biraa baasuu hin danda'u jechuudha mucichuma wajjin haasaa jiru kana cidii kana bakkee baasetu googilii keessa waraabe ta'e namumatti saqqalatee siduma kaameeraa banatee taa'eera ta'e ani hin beeku an dhugaa rabbi ijoolleen kun takkas waraabamanii miidiyaa irra gadi hin dhiifamne miti ree beekamtiin qabanii xiqqoo kan waraabamanii miidiyaa kanarra yuutuubii kanarra illee tiktookirra gaggadhiifamanii xiqqoo warroota beekamtii qabuudha malee warroota akkasii miti jechuudha anarrumaan argee dhugaa rabbii viidiyoo isaanii mucayyoo naate bar dhugaa rabbii naate ana nyaatu anan garuu gara ana nyaatti kamalan godha rakkoodha ijoollee oromoo irra darbaa fi maal gootu namni silaas kan jaallatutti heeruma waan ta'eef waama jaallatu godha waan ta'eef waan amma fakkeenyaaf itti himtanii gorsitanii loltanii hin dandeessan beektee waan sammuun nama ajaju malee namni gochuu hin danda'u ofumaatti duultanii arrabsanii waan gootan hin qabdan kan maal si godhure ofumaatti bakka wanti godhamu tokko hin jiru namatti duuluurra utuu gorsitanii deebistanii rakkoo gaafattanii bareedaadha malee zim jettanii amma sin afuura gootanii bar qilleensa gootanii mucaan bubbee taate baranaa nyaatu haadha hojii ani hin jaalladhu yerootti namatti duulu hin jaalladhu ani maaliif yookiin wanti kun dhugaa ta'uu danda'a yookiin abbaa manaa isheetti ta'uu danda'a maa ijoollee baay'eetu heerumaa jira miti joo waan haaraadha moo ijoollee baay'eetu baangaalee heerumaa jira ijoollee baay'eetu baangaalee wajjin jiraata hin beektammoo dubaayii bichaadha moo dubaayii keessa bichaadha moo iddoo hundumaa jiru wanti kun haaraa sinitti ta'e moo otuma miidiyaa kanarratti beektanii otuma waa'ee miidiyaa kanaa beektanii bar dhossaadhaan kan jiraatan baay'ee jiran kun hin mul'ate malee dhugaa rabbii dhossaadhaan kan wajjin jiraatantu jira birrii barbaachaaf jedhanii jechuudha kanaaf jennaan dhiifama godhaaf bira darbaa fi ittiin duulinaa dididhettanii ittiin duulinaa duulli keessanis guyyaa tokko lamadha kanaaf jennaan otootti duuluu baattanii iccitii namaa kana namaa dhossuudhaaf tattaafattanii amma iccitii namaa ol baasuudhaaf fiiddan kanaan akka kootti Oma waan natti tole hin qabu jechuudha. Oma waan natti tole irraa haasa'u hin qabu jechuudha. Shamarran keenya erga biyyaa baatanii dalagaddaa malee mana ijaazaa raftii ba'uu kana hin naqinaa dalagaaf biyyaa baatan miti maaltu baangaalee jala sin deemsise baangaalee jala hin deeminaa baangaalee Oromoo maaliyyuu haa ta'u jechuudha dalagaa biyyaa baate malee heerumuudhaaf biyyaa baate amma ijoolleen keenya amma isin kan argitan malee kan dhokatee waan baay'ee godhaa jiru baay'eetu jira jechuudha kan biyya kana dhufee gaafa biyyaa baane amma hundi keenya jijjiiramuuf miti ofii keenya jijjiiramne maatii keenya jijjiiruuf miti maatiin keenya yookaan lafa nutti gurguranii nu baasanii yookaan mana nutti gurguranii yookaan qotiyyoo nutti gurguranii waa hedduutu jira jechuudha. Nutti gurguranii nu baasan nuti garuu gaafa as geenyu silkii kana bitannee iimoon dhufee nurra bu'aa janajjanaa eegalla jechuudha. Kanaaf jennaani janajjanaa hin janajjanina ofirraa dhiisa. Faayidaa tokko isiniif hin qabu nama dhaabbataa yoo argattan malee nama maatii keessan beeku nama biyya keessan beeku nama maalummaa keessan beeku yoo argattan malee zim jettanii baddaadhaaf sayyoo kanatti heerumaana Oromoo mateeyyuu. Oromoo mateeyyuu Oromoodhuma wal nyaachaa jira Oromoodhuma wal galaafachaa jira jechuudha. Kanaaf yoo abaluu Oromoo dhattee itti heerumin abaluu Oromoo dhattee hin fuudhin qoradhu maatii ishee dudduuba ishee qoradhu baagiraawundii ishee qoradhu utuu baagiraawundii ishee hin qoratin hin fuudhin hin bareeddiidhaaf hin fuudhin waan tokko faayidaa siif hin qabu jechuudha bifi faayidaa siif hin qabu hojiidha nama hojii hojjetu nama amala qabu bultiin qaldii miti bultiin xaba miti jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya baay'inaan gaafa biyya kana dhuftanii in heerumtu janajjanaa bartanii in heerumtu kaayyoo biyya baataniif hin irraanfattu in heerumtu hin deessu
hin dhaltu jechuudha. Kanaaf jennaan hin heeruminaa. Hin dhalinaa biyya kanatti biyya keessatti galaa dhalaa dafaatti daddalagadhaati taffedhaati waa walitti funaannadhaati galaa biyya keessanitti mana keessan ijaarradhaati mana keessan keessatti deessanii akka barbaaddani waan barbaadan hojjetachuu dandeessu. Garuu amma biyya namaa dhuftanii achi adeemtanii mandara namaarra teessanii mana jaasaa dhaxxanii mana jaasaa qaqayyaruu achitti dhiiraa wajjin wal baruu achitti kaakunoo baangaalee kanaa wajjin wal baruudha. Kanaafiyyuu dalagadhaa. Dalagaa keessan dalagadhaa malee olii gadi hin fiigina. Bakka ani kan hin jaaladhu. Isa olii gadi fiiganii dhiira kanas maalis jedhan kanas hin jaaladhu. Dhugaa wanta akkasiinis namarraa hin bareedu. Dalagaadhaaf dhufne miti dalagachuu bakka of jijjiiru. Eenyummaa keenya mul'isu. Sarratanyaadha miti amma nuti shaqaalaadha miti nu amma hojjettuu mana namaati miti. Maal mana namaa hojjechuu dhufne mee maaltu bakkee keessa nu deemsisa? Maaltu sanatti kanatti nu buusa? Hin barbaachisa kun nurraa hojiidhaaf dhufne hojjechuu bakka jamaanni of gadi qabne hojjechuu hamaas gaariis dandeenye hojjechuu qabna malee lufenne baangaalees oromoos bira danne namni namuma abbo baangaalee ta'ii paakistaanii ta'ii maaloo ta'ii namni namuma bakka namni namuma abbaa fedhetti yoo heerumtuusa namni namuma garuu waan biyyaa baateef maaf irraanfattee heerumtiidha. Ani baangaalee heerumii oromoo heerumii maalitti heerumii nan galchuun isa kanarra haasa'an jiruun maaf bisa biyyaa baateef dagattee heerumte dhakkaayyee kiyyaa akkasii namatti hin duulu. Sirkaa ciiteetti sirkaa loote miti lubbu mucayyoo sirkaa loote miti sirkaa baate miti bakka dhiifama gaafadhu narkaa baate dhiifama naa godhaadhiin eenyu ishee dhiifama gaafattaan gaafatin iyyuu akka kootti maal isaan gashee akka barbaadde yoo ta'e maal isaan gashi sila ati obballeessite waan ta'eef zimbaloon naan ta'e itti wacina girgirrii isaa namatti hin duulina zim jettan jechuudha. Ramaada feemesiidha isheen feemesota baay'eetu dhokatee waa gochaa oola isin hin beektan malee kan keessan beektu kan namaatti yeroo quba qabdan kan keessa waan gochaa jirtan beektu isin otoo cidii baay'ee qabdanii namatti quba hin qabina ansa akkasii kana arsaawu. Afaan bantii hundi ishee iyyuu sobde koomentii jala deemte. Iccitii nama kan keessan hin beektu waan gochaa ooltan. Nama meeqaan waan gochaa oolu hin beeku garuu kan namaatti quba qaba. Kan namaatti nama ofii keessanii yoo of amantan malee maqaa nama hin baasina. Carraan kun bori isin qaqqabuu danda'a. Karuma hin taane ta'eetiin carraan kun isin irra dhufuu danda'a jechuudha. Kanaaf jennaani dura ofii keessan ilaala namatti quba qaba. Dura mana keessan keessa fattasha dura ofii keessan of fattasha dura silkii keessan fattasha laalaati namatti quba qabaa jechuudha. Tasarkaa loote bakka illoote maal kun ajandaadha maayyitu maarraa faarsitu maarraa sirbitu mucayyoorraa irraan sirbinaarraa gabbu'aa sila dhiirri keenya jechuudha ba'aa birrii namarraa nyaachuu malee eentu nama fuudha. Hayi